Haya. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Oh, salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Dubbadhu gaa. Maayet. Ee. Nambaruma kiyyan dawwalle. Wa alaikum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Nambaruma kiyyan dawwalle kiyya yoo kiyya. Ayee ayyee xuuf. Si jijjiirame qoonqi. Wa alaikum salaam wa rahmatullah wa barakatuh. Gaaffii qabda ayyee. Maal nama amantii isaa kiristaan mee telefoona gartee afaan telefoona kee afaan jalaa siisiiti nama amantii isaa kiristaanaa maal jette? Nama baay'ee tokko amantii isaa kiristaana. Ayyee. Amma yeroo kana haasofamee ani qabrii isaa kana dhaqeetiin awwaale. Qabrii isaa kana dhaqeetti. Awaa haasawni kee adda namaan ba'u. Haasawni kee adda namaan ba'u. Mee moobaayilli wanni jalaa siisi. Amma gorsiise namni dhagamu. Amma xiqqoo wayyaadha. Saahiba kee ka kaafiraa saahiba kiyya ka kaafiraa eegu jirta. Inni dhiyeessuun qabrii isaa kana dhaqee awwaale. Amantiin keenya islaama sun nama amantiin isaa kiristaana kana dhaqaa awwaala haraam immoo maal qabu akkam. Oo amma ati Nama kaafira tokko eeggatanii awwaalu. Ati magaa bareeddu gaafii bareeddu ati magaafiin ta'e saahibni kiyya ka kiristaanaa kun ni du'e dhaqeetiin qabrii isaa qabrii dhaqeetiin awwaalee tanaafuu shari'aan islaamaa qabrii dhaqanii awwaaluun tun ni jirtiidha akkasii mi gaafiin ta'e. Akkas akkas akkas. Haraami dhorka dhaquun qabdu ati ma dhaqeetiin awwaalee jirtaa dhaquun qabdu akkami dhaquun qabne ragaan maaltu jira maaltu haraam godhe akkasi tanaan sii deebisaa jechuudha. Rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi adeerri isaa Abi Xaalib adeera isaa ta'uu ni beektaami? Abaa Xaalibiin. Akkas akkas. Abaa Xaalib adeera rasuulaati salawaatu rabbi islaamu alayhi. Abaa Xaalib jechuun nama rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi hedduu takka gargaare daawaa irratti. Kaafira isa cinqu cufarraa dhorke garuu itti namanne inni. Nama isa tuqu hayeen ja'u. Ilma kiyya jee if jalaan deema jalaan deemuu ture eeganni nabiyyii teellee itti namanne walaakin immoo nama isa daawaa dhoorku akka malee irraa dhoorka eenyu Abii Xaalib shafa'aallee fuudhee gartee shafa'aa isaa jaannam walakkaa irraa baasee dhamala gartee miila isaa lameen irra dhamala tokko tokko kaa'ee sammuun falak falak ibidda jaannam keessaa baasee jechuudha rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi immoo guututti ibidda keessaa baasuu danda'e hin dandeenye. Duuba gaa wayita Abi Xaalib du'u Ali ibn Abi Xaalib abbaa isaati. Ali ibn Abi Xaalib Abi Xaalib abbaa Aliyyiiti. Kana duuba aboo abbaan kee ka kaafiraa san du'e deema waalii jeen. Ergamaan Rabbii qabrii isin dheeyne wala gartee waa takka. Ali ibn Abi Xaalib dhaqee awwaalee gizee inni dhufe qaama dhiqadhu jeeni dhiqate. Rasuula Islaamii qabrii adeera isaan dheeyne maaliif dhoorka? Shari'atti jechuudha. Mamnu'a. Akkasi namni islaamaa qabrii nama kaafiraa hin dhaqu. Abbaa kee ka kaafiraa yoo ta'e abbaan kaafira yoo ta'e deemee abbaa awwaalee gala. Abbaa awwaalee gala. Kana achitti qabrii kaafiraa dhaquun haraami shari'aa islaamaatti. Qabrii nama kaafiraa. Afoosha afoosha jaanii gartee afooshaadha akkanaa saayibaa maali hin dalaytu kun jufti. Afooshaa kaafiraa eesh baaxilullaa aslaloo. Ayyee. Ati immoo odoon beeyne dheyxee ammarraa kaaftee dhiisu. Yaa Rabbi naa dhiisi jettee Rabbiin siif dhiisaa itti dhaquu dhabuuli. Amma si galeemi anta jaahilun bil ahkaam jechuudha. Akkas. Galatu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazaakallah. Ayyee. Salaamu alaikum. Waalaikum. Ayyee. Gaafadhu. Hello, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Aya. Akkam keessa nagayaani? Fayyaa alhamdulillah. Wayya rabbi guyyaa yeroo ta'ummaa guddaan isin jiru. Aamin walumaanuu. Gaafiin qaba gaafiin kiyya maal ta'e beektaa? Ah. Ani ummaa kiyyaatu jira abbaan kiyya anaa xiqqoo na kaadiyee ummaan kiyya nama biraa itti heerumte. Nama san wajjin yeroo addaan bahanii addaan turanii gisee 3 akkana hiikee nikaan qabdu. Yeroo isaan nikaan sheekni nikaan deebifachuu uumaan nikaan keessanii jiru je'anii namni biraa nikaan keessanii jira je'anii walitti deebisanii achi booda ol deebi'anii ilmoo tokko irraa dhaban. Kana gubbaan amma gaafin ati gaafii kanallee itti himee ammaan kiyya wanni kun gaarii hin jennaan na diddee hin qaanne eegin ati nama guddaan an jette kana irraa ofe maal naan jetti hajjii na geessii naan jetti amata dhufu kana. Saniin ani hajjiin kiyyoo naa asii geesse akkamiin mee akkamiin laalamti. Jechuun akkamitti walii kanii akkamiin walitti deebi'an isaan? Walii kanii tarii ta biyya dheeraa. Namichi nuti gaafa ijoollee hin beeknu. Tarii ta biyya sheeka tokko jira biyya keenya. Na dhageeffadhu. Na dhageeffadhu. Obsi obsi. Tara sadii akkaataa inni itti hiikanii beektaa? Himuu ni dandeessaa? Karaa sadii hangaafni ijoollee egaa karaa sadii akkatti kan isii gaafadhee isinatti himtu. Hiikee gargar bahanii ammaa sadii gartee rajaatiin addaan turanii walitti deebi'anii lama hiikee ammaas wal tahanii gargar deemanii addaan fagaatanii ammaas wal ta'anii ammallee wal deebi'anii niqaa wal godhanne jedhanii niqaan isaanii gisee kan keessatti tarii bitimaa ni qayyuu sheeka bira dhaqanii niqaa wal godhachuu dhuguu sheekan gaafatu niqaan keessan hin jiru jeen dhumee jira jeen kalaa jeen sirgadhee nama biraa hin ta'e deebite malee namicha kana deebisuu hin dandeessu yommuu gad deebite hojii jireenya jeen gaafate ummaa tiyyaan keessicha wanti ijoolleedha. Yeroo kana ummaan biyya gurbaa tokko kan biraa tokko jiru kan warra jireenyaa isaa warra diinii illee kan xiqqashu diin qabu ma jedhanii ammoo diin kusiisan hin qabu inni walii yaamanii nikaan ni jiraa wanni kan jedhamaan jiru sheekni gurbaa jedhanii walitti deebisan. Jiru kan deddeebiin seedaa immoo biraa irra dhahanii hojii biraa cichan. Ani immoo ammoo waan kanatti immoo ummaa kiyyaa wanni kun gaarii miti yeroo hojii sheekotii waan kanaa dubbattee jirti immoo bari jette sheekotni maqaan keessan jiru hin jirre ka biraatu waan ni beekaa isa kun deebisee kan jettee ni jiraa didde. Ay amma ati hajji ati amma hajjiin hin geessaadha ummaa tiyya. Ani wanni isaan ammaa irraa dhiisee amma sun dhiisee ni jira. Wanni guddoo amma haliiwwan hajjii kana ummaa fi hajjii kiyya na geessu malee naan jetta haa isin geessaa hin jeen. Amma waan hajjii kana geesse akkam jiruun narra ni jirti haa dhiisee nama jiru ta'e jira. Ana karaa kiyyaan biyyaan maallaqa kiyyaa Ati hojii geesse. sirra hin jirtu lakki. Yaani wanni irratti hisaabbamu ni jirti. San rabbiin isiin gaafata ati ummaa ta'e hajjii geessuu ni dandeessa. Garuu akkamiin geessita ree obboleessa keetii hojii yookaan ilma siitii hojii geessita. Waan ani obboleessa illee hin qabu obboleessa biyya keessa shakaan irraa dhalate xiqqaadha. Namichi kun ammoo biyya hara biyya maallaqa irraa afgalee geessuu hin barbaadu. Biyya kun akka miree qophatti. Maal jette? Isiin amma abbaa mana kee kan isiin amma jirtu kan abbaa mana kee kun jiru jiran malee. Isa sanirraa ani gatii kafalee wajjin oofuu hin barbaadu. Akkas. Isii qofaan geessuu danda'an isheen. Sirri si qofa inni yoo fedhe haa baafatu. Kanuma ani amma kamiifuu obboleessa deemuu illee hin qabdu kophaa isiitti akka miree isin deemuu dandeessi. Hin ta'u hin ta'u hin ta'u hin ta'u Hin ta'uu miree. hin ta'u. Amma isin na geessu qabdaa naan jettee amma dhufu kana na geessu qabdaa naan jettee haa hin jeen gaafa haadha kiyyaa kan jiru waan hin qabne. Taate ayyee inshaallah. Ayyee galata. Alayhi salaam. Aya. Hello. Alo, Aye. alo, Salaam alaikum si dhagaya itti fufi. Gaafii qaba sheek. Gaafadhu ayyee. Live-ichi jiru cufi mee live si bira jiru cufi dubbadhu. Gaafadhu. Soomana keessa hoolaa tumuun akkamii jette? Eh? Yoo inni si cinqee numa tumta kaa. Ijoollatti wanni hin godhin kaa. Miskiinan tumini. Beeyladaatu duraan dursee beeyladaa cafaquun hin jirtu. Beeyladaa tumuun hin jirtu. Egaa soomana keessa hoolaa tumuun akkamii jette? No, soomana keessaas soomana alaas nama block hin godhan. Nama block hin godhan. Nama gartee baalagee waa nama janajjanuu dhufu yoo taate block godhisan. Akkas firraa ariita. Aya, warri wannidha. Time-ii isaa dhumuu jirti warri telefoona warra imootiif banna daqiiqaa hanga 21 maas. Salaamu alaikum. Hello. Oh. Walaikum salaam wa rahmatullahi. Aya, Kam shee? nagaa Yaa keessanii? Jirra alhamdulillah. Egaa gaaffii tokko qaba. Ayyee. Taraawii masgida isaan ishaa salaatanii taraawii irratti nagalee. Isaanii ishaa'ii salaatee taraawii irra dhayita. Taraawii irratti nagalee ishaa salaanne. Taraawii rakaa meeqaffaa irratti dhayita? Rakkuma tokkoffaa. Walaa egaa lamaa sadii salaatanii jiranii. Eh? Maal salaatanii? Taraawii. Rakaa meeqa salaatanii siin jee Isaan meeqa? salaatanii taraawii salaatu. Taraawii tan rakkuma duraa irra dhayitee isin jechuu jira bara waan isin jedhu hin dhageessu. Taraawii duraa irratti nane. Meeqa irra dhayite? Taraawii lama akka salaataniidha. Maayit lammaffaa Rakaa lama. Rakaa lamataa irra jiranii? Lama. Ishaan salaannani. Ishaan kophaatti salaateen taraawii sana Yaa'oo darbanii mee tasaa tana deebisne inshallah niin deebisaaf. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayyee gaafadhu gafe. Siyaanaariin Zaida gaaffii takka kalee duraan dursee bakkatti isin geessu mana. Ayyee. Kalee gaaffii takka Osmaan TV keessan hordofu lukkuu maashinaan qalamtu tun hundinuu haraami jettan asrii liitii asrii lakka. Ayyee. Duba akkamin laalamtiree nuti ofii biyyoota baqaa kana keessa jiru faana akkuma walii galaa takkaa mana qalanneen feenu kana maashinaa kana diqaalaa irraa binna. Maashinaa duba wayi maaltu halaal godhe ree? Maashinaa qala. Bismillah hin eenyu qale. Kalee liifii keessan irratti akka waan mucaan tokko gaafannaan haraami jettanii na fakkaatee. Beekama bakti. Bakti wanni maashinaan qalame bakti. Maashinni fuudhee yoo mataa irraa darba. Wayi kana qala. Baktiidha. Eh? Saniif akkami haraam jechuudha. Silaa maali ree halaali silaa. Hangam dura haraam nyaachaa jirree jiratti nu haasoftaruuf ganaa irraa dhiifnaa. Akkas yoo lukkuu nyaanne wayii duuta. Laa lukkuu dhiifnee ni jira. Nama lukkuun ni jiraachisti yaa keenya. Akkas. Ayyee jazaakallah khairan. Waan jedhu namni tokko yoo taraawii isaanii taraawii salaatu jiru ishaayii salaatanii taraawii irratti yoo dhufte feetu taraawii rakaa duraa ta'ii feetu rakaa lamadaa ta'ii ishaayii ta'e kopha salaattee taraawii hojii salaattamoo moo isaanumaa hojii taraawii ishaayii hidhatta isaanii hojii taraawii ishaayii taraawii isaan salaatan ishaayiitti hidhachuu dandeessa. Amma imoon isinii bana daqiiqaa hanga hafte kana warri telefoona wanni godha. Ijji hidhachuu dandeessa. Yoo isaan rakaan takka si dabre ishaayii taraawii rakaan tokko si dabre rakaa lamadaa irratti yoo dheeyte rakaa lamadaa irratti yoo dheeyte lammaffaa hojii salaattaa ati gizee ol kaatu siif lammaffaadha akka hin salaattaa jechuun ishaayii eega ishaayii salaatte booda taraawii wajjin salaatta walii galleemi akkas inshallah tokkollee waan jiru soomana keessa dhunguun akkamii jaa amma dhufee beektaa kun amma dhufe reefu gizee nuti gartee waa'ee dhunguu irraa haasofnu hin jiru viidiyoo gama duraa irraa dhaggeeffadhu ammuma reefu irraa dubbanne. Si galee? Akkasi taakka. Tokkoosa maal jedhe irraanfadhe yoo. Amma ofirraa warra imootiif hin daqiiqaa waa xiqqoo banee achi booda dhaabna inshaallah. Abdi taayimiin teessan dhumte warri telefoona daarektii. Taayimiin teessan dhumte. Warri immoo silaa'uu dheereessan malee wanni isaanii hin dandeenye. Awa lukkuu kanatti hin nyaatinaati. Aya. Dubara gaaffii baay'ee si rakkifte. Seeni gaa imoon gaafadhu ammaa daarektiin gaafadhu ree. Yoo beeyne siif deebifna yoon beeynes itti barbaannee siif hinna. Akkasii jara keenya maal jette foon lukkuu wayya moo foon maal jette?